participate, hirmaachuu, percent, dhibbeentaa, period, yeroo, policy, imaammata. Similar, walfakkaataa, source, madda, structure, caasaa, theory yaada qorannoo, trend, haala jijjiiramaa, vary, garaagarummaa qabaachuu. Similar, walfakkaataa, source, madda, structure, caasaa, theory yaada qorannoo, trend, haala jijjiiramaa, vary, garaagarummaa qabaachuu. Similar, walfakkaataa, source, madda, structure, caasaa, theory yaada qorannoo, trend, haala jijjiiramaa, vary, garaagarummaa qabaachuu. He is gaining experience. Inni muuxannoo argachaa jira. He is developing skills. Inni dandeettii guddisachaa jira. He is taking responsibility. Inni itti gaafatamummaa fudhachaa jira. He is managing. Establish, hundeessuu, evidence, ragaa, factor, sababa, function, hojii, identify, adda baasuu, impact, dhiibbaa. Define, hiika kennu, demonstrate, agarsiisuu, develop, guddisuu, effect, dhiibbaa. Emphasize, cimsanii ibsuu, establish. Establish, hundeessuu, evidence, ragaa, factor, sababa, function, hojii, identify, adda baasuu, impact, dhiibbaa. Define, hiika kennu, demonstrate, agarsiisuu, develop, guddisuu, effect, dhiibbaa. Emphasize, cimsanii ibsuu, establish. Analyze, siinchalluu, approach, mala, assess, madaaluu, assume, tilmaamuu, benefit, faayidaa, concept, yaada ijoo. Excellent, keep growing. Consequence, miidhaa itti aanu, contrast, wal bira qabuu, contribute, gumaachuu, create, uumuu, decline, gadi bu'uu, define, hiikachuu. Restrict, daangessuu, sustain, itti fufsiisuu, substitute, bakka bu'uu, summarize, gabaabinaan ibsuu, survey, qorannuu, target, kaayyuu. Transform, bifa haaromsuu, sirrii ce'umsaa, undergo, keessa darbuu, utilize, fayyadamuu, valid, sirrii, welfare.